Asuma garuu. Ati isa jeesa taraa takka rakkeen fedha. Ati isa wallahi gammadee ati isa rakkee fedha. Way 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 jaalallee koo long time. Way I miss you, I miss you. My breakdown, my heart bakka dhibbatti. You are lost, lost. Way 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 jaal. Losti losti. Way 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 jaal. Mucaa kana aboo. Boona abbaa dhugaa ishii qofaan naan jedha. Eenyu? Shukkee. Shukkeen dhiira moo dhalaa? Akka godhu tula. Yoo dhuga dhiira moo dhalaa shukkeen? Shukkeen awway shukkarna baatiyyee lawway. Awway nan soobinaatiyyee lawway. Magaafadhu ammaltu naan viidiyoo banaa siyaasaan. Karaa goroo daashii lawway. Iraata nyaadhee hin banaa wayii nyaachuu jira. Iraata maal? Iraanni isaa tanaa bismillaahidha. Sa'a afur ta'uu deemaa bar zammaanoo. Nyaachaa seessuu rakkoon qabu. Saana iraata maaliitii duba qodurma wayitii si jira? Eessa jirtan? Wanni jirti Adaamaa. Adaama duba sa'a afur micoon guyyaa lama raftee kaate. Subiifi. Irreessee jirti zammaanoo. Subii bar. Sekki jiba zammaanoo sa'a afuri wallahi. Afur Duba iraata kan bantare. Iraata galgalaa haa. Ciniintoo qabdii yaane. Khayra khayraati. Iraata sa'a afurii kana gaa ajaa'ib. Sa'aan afur biyya kamitti sa'a afur amma zammaanoo dhiisire. Akka Itoophiyaatti sa'a afur. Gizee akka Itoophiyaatti lakkoofne sa'a afur. Akka biyya faranjii sa'a 10. Yaa'u ishiin Akka tun biyya faranjii sa'a 10 galatoome jaalii. Ishiin tun anuma wajjin namuma namuma Adaamaa bulee biyya alaa bulee sa'a jimaa biyya dhufu akkam ishiin tun na wajjin. Eenyuun? Asaantiin tun. Harwachadheetiin dhufe. Asaanti ati akkas goote? Akkam? Ganti nagaa qabani? Nagaa qaban. Hundi isaanii? Nagaa qaban hundi isaanii alhamdulillah. Hagadiitis ganti oliitis? Allahu akbar nagaa qaba. Labbaanis. Nagaa itti haa ta'u. Alhamdulillah. Duba amma kophaadhaan. Fakkii. Hin sodaattu kophaa ta'e bulu? Ni sodaadha kophaan jiru. Ani hundi sodaadha kophaa. Nunis sodaadha kophaa. Akkami abde abde usersiif? Aboo gubbaa warra gaafela. Iraata kami jira inni hoo? Kami ati? Salaatutti. An barbara ajaa'ibaa osoo deemnuu baruma ajaa'ibaa dhufne. Caaltu ammaa kophaatti rafuun sodaatumi. Ani moo? Hin sodaadha. Maashaallah onoola. Dhalaan kophaa rafuu sodaattu dhalaa dhiira feetu. Heeruma feeti jechuu bakka dhala. Yoo kophaa sodaattu. Inni jaanan. Asuu seeku jira viidiyoo. Nyaachuutti hin jira qoy hayyee. Hin bana. Taphadhaa. Eenyu? Yaa Rabbii numaan dhamaase alaa lafeetii Viidiyoo ture. manaana baase. Hai intala baadiyyaa? Ah, way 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 way. Way. Si qofa qabnaa rakka dubra. Isin maa baddansiif isin hin agarree bar. Maal banna wanumaa guuteeti. Nanaquu didanii ani. Seentee jirtaati. Waadan isin ni seene ifira dabarseetiin jira. Maashaallah galatoom. Amma galatoom wallahi hedduu. Abdi wal barsiisi gaa. Asaantiidha. Wal beekanii? Wal beekanii intala baadiyyaa? Footoo isii tana gizee laalu micoo ollaa teenyaa takka ta gaafa tokko badde fakkaatti. Guyyaa tokko turte yoo yaadatte illee hin beeku. Mana rammee malkaa dorgommii miidhaginaa jaanii ni yaadatta waggaa 2 moo kana dura. Milikata kanin tokkoffaa beejiin. Ah. Ni yaadatta intala baadiyyaa giiftiidhaan Hin irraanfanne. Abbaan giiftii caalee irra bareeda jaanii yaadattee mi? Hin irraanfanne. Milikata kanin si caale jimmi joo sodaatini. Way gaafa isa waluma dorgomne bannaa fi Eenyu caale jimma macara irra. Namni waluma dorgome namni ka xiyyaa fi isitti wal dorgome hin jiru. Kamtu moo? Isiin namoo yoo. Ha? Intala baadiyyaatiin moo? Duba maal as gubbarra gootan maati? Ha. Kam ta'e Come on. zammaan. Gaafa san magaalaa jaalalaatiin qabaa beektaa akka ammaa kanatti rabbi ajeessaa nan dibne. Lakki lakki ammallee nagoo maati. Akkasitti naaf isiin tun wal dorgomnee wal Adaamaa jiraattaami? Gaafa san Finfinneen ture. Ah, Finfinnee yaa. Oo, bakka Irraanfadhe amma amma Adaamaa yoo jiraatte amma bareeddee jirti. Arraanfadhe wallaahi Adaamaa maal amsumaan na fuudha? yaadachiise malee. Yaa hin daganneen. Yoon tana viidiyoo baatee ishiin tun haaruu qabdaa mise asaanti. Fuulayyoo as baate ban namni hundinuu ni beekaara. Yaa haaruu qabdee. Abdii shawaan maal hospitaala jiraasa? Beeku waan kana cinatti eegaa inni kunis baatii gahan. Takka nama hamma dhiise waan jooni. Jeeniin dhiirtii yoo dhalarra waa jettee si geefti. Ana jesu kadhiiraam yeroo san. Anu tokko rabbi na kaasee dhalarra gowwaa jedhiin ajjeesee Waa'ee maraatti. onnee baafti dhiirtii dhalarra. Sidugattu maaliif isa dhiirti dhalarratti waa jechuun hin feetu. Ee ni yaada. Illeen dhalarratti waa jechuun hin fedhu. Saayiba kiyya tokko isa ani akkasitti hin beeku beektaa ijoolluma wajjumaan guddanna keessaa tokko. Dhalarratti waa jeenii beektaa ee na kabalee. Dhalarratti Ee ani Dhiirti ni gaafuma dhalti? duraa waj ee dhalarratti waa jeeni jette. dhalaarratti waa jeenii sin Ee, gaa dhalarratti. shafoo. Ah miila miila. Naani kabalaa billic wayiin na dura jeessan boodaan dhiiraan dhalarratti waa jechuun hin sodaadha. Si geeftiin geeffaru dhalarratti waa onnee ni baasaa sanittu dhalaa biratti dhiif. Narraa qabanii gurbaa tokko kadin bari yoo taraa takka kabalee lafa darbu tokko gaaf tokko dhalarra waa jeeni. Nadiiru. Guys, wayin isinii hima wayin ajaa'ibdanii. Maal nu himuuti? Maal kun hin Isa isaan ajaa'ibdanii. Abdii Qaana. abdii jaaladhe. Waan Jaaladhe. irraa jaallatan qabaa miti. Hammeen jennaan jenna malee gaa saahibni kiyya beeytee kashtiidha. Jennaan jenna malee alatti qashtii miti beektaa. Abbaa fete gaafadhu qabsiisi. Maaliin qabsiisa? Jennaan jenna malee. Jennaan jenna malee Illee qabsiisa. isaa achi olii osoo hin agarre siin dhiyootan. Ooyi didee qofoo babal'oo kaata malee abdiin barbareeda. Qofoo maal? Kallaa amma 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 kunuus wallaahi fadhii malee arrabsate didee qofa babal'oo qaba. Didee qofoo babal'oo kaata malee abdiin bareeda. Wallaahi nama himsiisanii arrabsuun akkuma keetii kana sammuu. Maaliif boodeen boasi? Sila sila amma inni akka Hamzaa jitti Maal qofoo carqee kaate. No, Sila akka Hamzaa jitti qofoo carqee kaate daabbaa qaba. Dhageeffadhu ati amma wanni isu jirtuun bare qal'aa like hanxii ajarsarraaf buqqaate fakkaata jechuudha. Aboo baasii garsiisi abdee. Maarukkoo qashtii Miila kiyya zammee miila kiyya migaa. Baasii garsiisi duraati. Maali miila kan kee kanuma migira keessa citaa migira keessa kaayyatan saniimi. Abdee baasii garsiisi. Biqaa Baatee agarsiisu. Maal Caalii isaan haa bananii hanga La duru la turista la duru kharazi kharazi TV de maal maal garsiisu deema jette. isaan maan banne isin maa viidiyoon banne zammaanoo? Zammee bannu. Egaa viidiyoo banaa. Ambar roobaan na biraa roobu jira banaan hin Bana illee roobaan na biraa roobuu jira ciisutti hin jira. Rooba maaltu rooba? Yaa wallaa roobutti hin jiru kaalgaarii. Yaa tana eenyuun fide garuu. Asaantii kijibee? Roobutti hin jiru namni numa farada namni akka abdii shootti faradu. Aboo asaantii kijibee? Kijib. Silaa nuti dooniyaa nutti kaayee osoo ati jiraachuu baatte intala baadiyyaa. Manni. Kijiba oogunu manaa nu baafatee roobni roobaan roobu jira. Roobni roobee garuu har'a wallaahi dhugaadha. Wanda. Roobee moo roobu Malee rooban jira? jira. Adaamaa isseerti miidhoo ture. Anna biraa Adaamaa ganama isseerti. roobee. Aboo zamano adamaa san naa himte ishiin biyya hin jirtu. Adaamaa seenaa. Filtara godhadhee as bahu filtara godhadheetiin as ba'a. Eessa jirti duba ishiin? USA Ameerikaa. Ameerikaa jirta asaantii. Hagana qofa bareeddi. Hayyalalee. Namni Ameerikaa namni Noorz Ameerikaa jiru hin bareedu zamaana. Asaan maa asaantii daftee bareeddi silaas. Maarukoo Noorz qashtiikoo Ameerikaan tuni Kanaadaa mi? Kanaadaa fi Ameerikaa waluma tokko Noorzi. Walumarratti? Waluma irratti Noorz Ameerikaa itti yaamamti. Allah Allah. Yaa intala baadiyyaa. Abdii kana silaaman si jala kaayee irra garagaltee mucaa somba buufta malee silaa. Jalaa maal Kun kun harka cabaanis. Astaghfirullah ilazim. Jalaa maal godhaa jiru Maaliin jalaas jeessa? buqqifte tuni. Viidiyoo banaa. Zamano viidiyoo bana. Amma ati yoo irra Astaghfirullah ilazim. garagaltee hin macalaaltu. Na harka caba kana haantee jarsa. Haantee jarsa raafattaate. Dhiirti qalloon qabdu baay'isame. Hay. Alla dhiira numa beeyti biyyoota. Alla keriyo don pewa. Namni namni nam dhaggeeffadhu namni abdi akka abdi shooho waan harka gizeen qabee waan harka duuna fakkaata. Dhiisaa waan Meeqa bitarta? Harka kiyya kana keessaa waan bunatti hin fakkaatu. Aboo lookeeshinitti ergi. Ah. Na harka na harka na harkatti na harkatti hin jisin immoo nama. Abdiin abdiin bara bareedaadhaan. Bareedinni maali? Caaltuu namaanuu ni gadi. No, Ni zigalti malee bareedina caaltuu namaanuu ni fedhi. baxabbaxxee way akkana nyaattaa ni nyaattaa bareedina. Dhiisi zammee irra waan feete zammee waan feetaa jettu dhiisi. Hin tuqin. Ay bareedina maal baxabbaxanii mucaan kun bari. Oromoo ta'e malee Islaama yuuzarsiifi. Yuuzarsiif hin jenne. Dhiirummaa qabaatudha bar dhiirummaa Ati qabaannaan akkas taata. Zammee dhiisi ati haa jettu waan feete maatu ita. Akkami waan feete jetti isaaf deemu bareedina nama Akka gidi namni akka tokko guddaan dhaggeeffadhu qabata. abdi. Zammee dhiisi haa jettu. Abdi abdi akkan hawaasiin jiru isaan na godhu jira laa. It's okay jee umaan gahu jee. Jee wayin wayin si jala deeffachuu jira jee. Sumaan dhaggeeffadha. Oh sin kabajaadha ammaati. Amalaan seenuuf. Oh wayin si jala deeffatu jira. Kun inni kadhataa dhala akka akka akkatti wanni gee waan biraatu wanni gee hin beeku. Ati har'a maal dhageessee isarra golisuu jirta zammaano. Maal jechuu ogguu dhalaan heddummatte narra akkam abbaa isaatti taasisa. Namni hedduun dhalaan. Eenyu sitti heddummaata? Eenyu sitti heddummaata? Waan Maal maal isin taate? dhalaan nam sadii mi nuti nama lama. Ay. Dhalaan nam sadii. Duuba akka itti Isaaf bari. dees. Qooyi mee aboo dubbiin tun lafaan ol kaaftee oofu. Amma anaa fi inni zammee. Adaraa gisee ol jettu wayaa uffadhu. Ah Maal? Huccuu na huccuu sirri hin jirtu jettee aboo. Man- Oo akka malee bismillah. mandiilas kaadhu mandiila. Mandiila. Mandiilli maal? Mandiilli maal? Hayya wallaahi warra magaalaa kanaadaa jirtu mandiila hin beektu. Hii. Mandiilaa miti ati qandii ni beekta qandii maallaqa keessa kaatan ta carqii taat darkisan. Qandiin hin beeku. Maallaqa keessa kaanii wali guddifatan. Mandiila maaliif hin beekne ta mudhitti hidhatan. Fooxaa mudhitti gisee fadhe shalaf godhatan fooxaa maallaqa dar. Sabbata jiigaa. Sabbataa Guys, miti wanni mandiilaa ni- jira. Wanni dhan wanni Mandiila hin beeku. qilleensaatiif jiru. Hin beeku ee mandiila maali akka guddoo si fakkaadde aante maqaan maqaan baantala baadiyyaa na ta'us. Gommana sin beektu ati amma gommana irraanfattee ofiite gommanumaa. Guyyaa takka beektaa nama ammata meeqaan isa nama ammata 65tiin mararree harree ni beektanii jeetiin gaafadhe dawaaf hin barbaade jennaan mararreen harree maali naan jaan. Aan nama guddaadha jeetiin gaafadheen. Mararri harree dawaaf hin barbaadnaan jeeni. Ati mararri harree ni beektaa? Mararri harree maaliif hin beekne diimtuu san talafarra saarte. Wai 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 wai. Ati wanni ni beektaa ati hoola gabbis? Hin beekee. Jiniraas ni beektaa? Abdeen Baanuwar. Ati jiniraas ni beektaa? Jiniraas ni beeka gaa'e. Hayee. Akkam nama godha? Wanni hunda beeka raashadii hunda raashadii. Innaa bashoo takka dibattee. Deema si innaa bashoo maaliif hin dibatte? Guys, taaf taaf godhaa. Innaan bashoo sun namaan qabatu. Ati takka quboo jalatti namaa wajji wal dhungattee quboo. Naa waan akkas waan akkas akkas hin godha. Hai quboo moo? Jilboo moo? Quboo. Quboo. Ah. La Caaltuu ati akka inni beektaa? Ee nan beeka quboo. Ala turis bar gabarma adii bar adii. Ana nan beeku. Ee nan beeka. Amma laa ceekaa afaan hin beekaa, meeshaa afaan hin beekaa, jimaa jitiin gurguruu ture meeshaa. Haya. Garuu rukeessaa fi barreessaa addanaaf hin baane. Maal dumaashin tun akkam isaa naan galle ishii rakkoon ishii maali zammaanoo? Maarukko. Xaaxeessaa hoo beektaa? Xaaxeessaa, xarraqeessaa, maalii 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 godhe jaansa. Hai. Xaaxeessaa gaara keessa. No no no. Lala ni beekti la warra baadiyyaa. Ummiyyoon turu ati warra baadiyyaati. Eenyu? Duraan yommuu warra magaalaatti isin jee nutti hin fixin malee xaaxeessaa sana. Sirri beekti. Sirriitti Xaaxeessaa gaara keessa. Ani ammoo. Gaara keessaa miti xaaxeessaa laga keessa. Oh wanni yoo ni beektaa olaadii. Eh. Alla. Itti guuttadha. Ingut ingut ingut. Eh. Lala ni beekti. Kan ta'e jirti biyyootun. Angawantiin dangana saalmachiiftee astagfirullahi laazim. Wanni yoo bururiin bilchaattee. Uu isaan faadhi siree hayi. Wayi namni keenyaaf baala kennuma beeka. Gara anama wanni nan beeku laala waa ijoolleetiin beeka malee waan isin asittiin kanan beeku. Beeboo aliboo aliboo kanan beeka laala. Beebee. Kun hadiira. Ammallee abbii nama jaamu tokkootiitu jira yoo beeytanii. Gizee. Oromoodha. Abbiidha. Gaara mul'ata malee koomii. Abbiin gororoo. Abbiin Oromoo isa jiraatis turistii nama. Qarshii Abboon gaare. No, sanii miti. Abbii hin baantu na ajaa'iba. Nama deemu sun eenyu maaliyyee tokko ta'uun beeknu maaliyyee sun. Maaliyyee sanjii fuula asaantii teenya abdii shootti fuula. Niqaa walitti sur. Diqee teenya tadur. Niqaa walitti sur. Diqee dur diqee dur abaluu fi abaluu niqaa walitti sur. Abdii shoo fi asaantiin niqaa walitti sur. Waraabessa dabree sareen tuttu yaanti. Hiwa fudhanne. Wal dabartanii. Ati gaafa wanni san ni beektaa gaafa Jaafaru laalaa jaan. Kami Jaafaru? Isin lachuu as baaree maali kan inni ta'u? Namni as ba'u. Namni as ba'u. Ani hin ba'u giiftii kuma kudhan malee hin ba'u. Aboo as ba'e xiyyaa maali namni akkanaa? Hin ba'u ba'u giiftii kuma kudhan malees. Giiftii kun kudhanii kun kudhanii miti isaan siif hannanii as ba'e. As ba'e as ba'e. Naa kan malee hin ba'u. Asaantii. Hai hai. Asaantii beeytee amma? Asu. Hai ni gabbattee gama asaantii gaafa san qalloo Akkana hin jaani. Akkana hin jaani. Maaliif hin jenne waan hin arginu? Aboo zammaanoo. Hin jaane. Way dhala dhalatti haasawni feeti isa meetira takka jirraa sirriitti asu. Oyyee. Maasha Allah. Aboo Ati amma zammaanoo. ishiin turuumaadha malee waan dibanneemi. Qabu. Subhaanallah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Zamaan osoo na si bira jiru waan akkanaa kana naasayin. Usi usi zamaanoo bakka. Oo osoo si bira jiru sin dhungattu qaba. Maaliif na dhungatuu qabda? Hay hay Eh. Jaarsi obboleettii tiyyaa gizee akkana jiru na dabbara. Hay maali booti gama takkatti hirribaa kaate bismillaahi maa jallata mataan kan kee. Afaan maasiin akkana dhaabbata. Mataan maasi jallate. Akkuma feetan jettanii ni mucaa kana ni feetan. Ciisuun ture soofaa gubbaan ciisu ture. Mataan kan kee kaartoon aduba hara qabde jallatu. Amcoo tana qoy irraa hin gabbaa qoy irraa hin bu'aa qoy Gadi hin bu'inayya. qoy hin bu'aa. Numa bu'aa bargaanni. Gowwaadhaan taphan beeku.